Sirna Gadaatiin dura taaba dubartiin biyya bulchaa turte. Latii Lasooyyee akka kiyya maqaan Latii Layyoo isa maqaan Dhaatii Dalloo afaan godaa waliin teennee biyyee afaan walii kenne jette san tuun akkoo Manooyyeeti. Akkoo Manooyyee dhalataan asii hujubaan kana qorkeen isii galaafatte tana dubbiin akkana jedhan. Akkoon bara bulmaata isii waan hin goone amba goote, namni gabaabaan maltichaa aangoo na harkaa fudhatee aanjoo na dhooggaa ajjeesaa fixaa jette. Ee dhuftee hin rafinaa jedhee biyyi shorooxxaa seene. Har'a tanaan dhuftee boru maaltu dhufa dubbiin jettu shakkii ambatti naxxe. Ooltee hin bullee marga lafaa utubaa godhaa jennaan ta jenne geette jedhan. Darguun marga loon dheedu yoom utubaa ta'e? Dubbii ka'imaa biraa hin ka'inaa jechuun dur jiroo dargaggeessi jarjaraan jaarsolee dhadhaye gaabbee haanni mormatti cite. Warri malatee malticha hambifate bara bahe. Ka quufetu nama mil'ata, jaartiin quuftee bineensa mukaa ka qorkee jedhamu na yaabbisaa jette. Sanuma jaarsi ambi hambifatte harkaa cabaa harka dafaa marsaa qabaa jedhe. Ambi yaa'ee daada'ee fe'umaa itti maree qorkee gombisee qabee itti fe'e. Ka safeen barrin taa'u qorkeen dhagaa mukaan dhayee ofiillee caccabee jaartii bulleessee ajjeese. Tun waan akkoon biyya goote, biyyaa maal goote jennee gaafanne. Dhiiratti maltee dubartiif malte takka hin dubbannu, tuun akkana jedhan. Gumii yaaftee dubartii gorsite. Dura abbaa warraa keetii qayyadhu jette. Hurbaata mishaa kenniif jette. Qondaala qubee hin qabne erbee afin jette. Akkoo Manooyyee namni hin beekne hin jiru. Ormaa Oromotu beeka. Bakkayyuttuu as turte nu bira jedhanii. Isin bira akka taate ragaa fidaa jennaan bineensi isiin yaabbatte Siraaroo jira. Gandi isiin itti duute maqaa isiitiin waamama, hujubaa qabdi. Warri irraa dhalatte as jira jedhan. Sirna Gadaatiin dura dubartii hedduutu biyya bulche. Ta maqaa fi seenaa jabaa ambatti dhiifte Akkoo Manooyyeeti. Arsii keessatti gosaaf warra isii beekan jedhu.